Kaleessa akka lakkoofsa yookaan sa'a biyya kanaatti naannoo sa'atii 11 gara keetti galuudhaaf yoon jedhu, naannoo Meeksikoo kolleejii koomarsii bukkeetti ijoollee kubbaa laaltee baatu fakkaata, T-shirtii deeggaraa waan ta'eef kaawwatteetti. Almost lakkoofsaan nama 10, 12 ta'u. Bakkaan konkolaataa dhaabee nama dubbisaa jirutti dhufanii afaan Amaaraatiin "Ati dhiphoodha, ati zaranyaadha" jedhanii wantoota garaagaraa natti bu'anii, waan hamilee kiyya irratti hintinii ta'u an ofirraa dhoowwuudhaaf laallaanis xiqqoo narratti waan hin taane yaaluu barbaadani. Inni guddaan yaada isaaniiti agartee, kan uummanni Oromoo qabsaa'ee, kan sabaaf sablammiin biyyattii kun qabsoo gaggeessaa ture, namni kamuu ilaalcha fedhe akka gaggeessu, namni kamuu waan itti amane akka godhuuf malee ilaalcha tokko jalatti hacuucamuuf natti hin fakkaatu. Adeemsa kanaan warri dantaa isaanii duubaan milkeessuudhaaf warri barbaadanis yoo jiraate qabsichi itti fufa. Gabaabumatti ammanuma gara fuulduraatti maal akka gochuu qabnu waan na akeeku, waan an gochuu qabu of eeggannoodhaan itti deemu na godhee akkas egaa. Siin harkaan sitti bu'aniiru, konkolaataa kee waan tuqan qabu? Konkolaataa harkumaan rurrukutaniitu kan natti akka dhaadachuu ta'anii, anis egaa dargaggummaa kana keessaas hin baane mitiiree, walumaa galatti miira keessa na galchanii turanii, battalatti ijoolleen dhuftee waan hin taane uumamee tole egaa, ijoolleenis battalatti baqattee deemte malee natti illee hin buune dhugaa dubbachuuf. Qaamolli nageenyaatti waan iyyatte hin qabdu? Ijoolleen hin bittimte, ijoolleen kaanis, ijoolleen Oromoo kun barattoota kanatti fakkaata, eessaatti argan hin beekuun, ijoollee dhoowweetuma namnis garuu mana koottan galee akkasii. Namoonni akkasii kun mirga argametti agartee fayyadamanii yakka raawwachuudhaaf socho'an kana, biyyi kun biyya heerrii fi heerri jirudha. Seeraan ala seera dawoo godhatanii qaamotiin seeraa akka gaaffii uummataa gara dabarsanii isa nama ajjeesan, isa nama hidhan, isa nama reeban kana akka dhaaban qabsoofne malee, akka baalageen akka barbaaddetti akka nama dhaqaa gala dhoowwituuf miti. Akka dhuunfaattis akka seeraattis namni ofirraa dhoowwa baalagee. Qaamonni seeraa qaamota sana hordofanii seeratti dhiyeessuudha. Erga seerri jiraate, erga mootummaan biyya jiraate. Namni duwwaa maal of eeggata ree? Qaamonni gurmaa'anii dantaan isaanii tuquman yoo nama ajjeesu ta'e, guyyaa meeshaa hidhatan yoo nama reebu ta'e, nama salphisu ta'e, kan isaan seeratti hin dhiyeessine seerri hin jiru taanaan kun rakkisaadha jechuudha. Akkuma beekamu weellisaa Hacaaluu kana duras galma Milleeniyamiiti geerartee, aangawaan Itoophiyaa yeroo sana Zaraa Asgadoom Hacaaluun achirraa geeraruun irran turree, kan geeraruu isaa caalaa immoo OBN dabarsuun irran turree jedhan. Amma immoo kanatu narra ga'ee jette, wanti kun hojii kee irratti iggitii wayii akka gootu si taasisaa? An dantaa saba kiyyaa irratti dhagaa wareegama lubbuuttiin deema. Ittan guddadhe waan ta'eef nama doorsisaanis rifatu miti. Harka isaan ittan guddadhe utuman reebamu kun anaaf waan haaraa miti. Inni guddaan ani of eeggannoo guddaa kanan godhu saban ani keessaa bahee akkanatti hin mufanne, waan narraa eegu akka hin dhabne qofa malee an dantaa kiyyaa miti. Yeroo sanattis haa ta'u dheengadda, ani wantan itti amaneen hojjedha. Saba kiyyan dhaggeeffadha. Waa'ee quuqama saba kiyyaa immoo, waa'ee miidhama saba kiyyaa immoo ifatti dubbachuun cubbamaa naman godhu. Saba kiyya kanatu sabaaf sablammii isaan faana ida'amee Itoophiyaa uume waan ta'eef, yeroo tokko tokko waan anaaf hin liqimfamne tokko jira. Ati waa'ee sabaa yoo haasoftee dhiphina yeroo ta'utu jira. Waa'ee sabaa otoo haasa'in waa'ee biyya haasa'uu waan danda'amu natti hin fakkaatu. An generationii kana keessattan guddadhee, kanaaf abbootiin koo wareegamni isaan kaffalaman an akkan jala eelaloo osoo hin ta'in, akka nami laphee kiyya dhiibee waa'ee eenyummaa kootii irra darbee waa'ee biyyaa, waa'ee biyyaa irra darbee waa'ee Afrikaa, waa'ee Afrikaa irra darbee immoo waa'ee akka addunyaatti akka yaadu malee, abbootiin keenyas kan wareegama kaffalan dhiphummaadhaanis natti hin fakkaatu. Ilaalcha dhiphummaa jettu kun ammas waan hafe natti hin fakkaatu. Waan akkasii kun akka hin hojjenne, dhaloota kanarratti especially akka hin hojjetamne baruudha qabu. Namni kamuu waan qabuun mirga namaa otoo hin dhiibin mirga isaa akka barbaadetti kabachiisuun cubbamaa naman godhu. Abbootiin keenya dhaqanii Adwaaf Maqalee bilisoomsanii lafeen isaanii achitti caccabe. Afrikaafuu hin taana, Afrikaa irraa immoo darbee akka addunyaattis saba yaaduu danda'u, seera mirga dhala namaaf miti, saba mukaa fi mirga eegee seera kuni keessaan bahee. Safuuf safeeffannaa saba kanaa jalattan guddadhe waan ta'eef akka ormi yaadus miti jechuu kooti. Marsariitii hawaasaa irratti kan maxxansamee jiru. Haalichi waa'ee Eertiraadhaaf Itoophiyaa ta'eetu jiru. Isa kana irratti weellisuunsaa sirrii miti jedhanii qeequ. Ati maal jettu? Kan dimbilaala daakuu isa boqqoolloo daakuuf hin beeku jedhe Oromoon. Egaa anaaf waltajjiin sun guyyaan keessummaa itti simadhus, guyyuman keessummaa itti simadhu kana yookaan immoo guyyaa keessummaan biyya keenya dhufeerraa kaasees haa ta'u sana dura aga guyyaa simannu sanaatti sabni koo ajjeefamaa jira. Sagantaa sanatti akka ajjeefamaa jirru himuun cubbuu natti hin fakkaatu, maaliif jennaani lubbuun namaa waan bakka itti buusan waan hin qabaanneef. Seeraan ala ajjeefamaa jira. Ajjeefamuun kun immoo hin dhaabbanne. Akkuma beekamu naannoo Harargee, Baalee fi daangaa Oromiyaa fi Sumaalee duratti humnoonni hidhatan waggoota lakkoofsisaniiru saba keenya ajjeesuu, saba keenya ajjeesu. Humnoonni sun adda baafamanii kana sana hin jedhamne yookaan immoo gaafa seeratti dhiyaatanis hin agarre. Muummicha ministeeraa dabalatee bulchaan naannoo Oromiyaa pirezidaantii obbo Lammaa Magarsaanis araara yeroo baay'ee deddeebi'anii kadhataniiru. Garuu amma kaleessa dheengaddaattu namni keenya du'a. Akka lammii biyyattii sanaattis, akka Oromoo tokkottis waan kun dhaabbachuu qabu jechuun sagantaa sanarratti waan cubbuu qabu natti hin fakkaatu. Kanaaf inumaayyuu wanti sun akka dhageettii guddaa argatu yookaan attention guddaa argatuuf sagantaa sana caala carraa waan argadhu waan natti hin fakkaanneef carraan argadhe sanatti fayyadameera. Kan biraa marsariitii adda addaa irratti namoonni kan isaan kaasanii qeeqanii alaabaa abbaa gadaa qabatee waltajjii sana irratti mul'achuun sirrii mitii jedhu. Warri mirga isaanii eegsisuu barbaadan kun mirga namaaf akka isaan dhiibuu hin danda'amne warra galeef natti hin fakkaatu. Waa'ee alaabichaa ani mirga kiyya natti fakkaata waan ani itti amane godhuudhaaf namoota achi odeensi irraa natti kenname alaabaa kana natti hin kenniin jenneen waan natti kenname qabadhe ni kabaja. Alaabichi immoo alaabaa kiyyaati, alaabaa abbaa gadaati. Waan cubbuu qabu natti hin fakkaatu. Warreen kana qeeqanii waan falaasamni muummichi seeraa jedhu kun waan galeef natti hin fakkaatu. Ida'amuu jechuun alaabaa tokko jalatti, afaan tokko jalatti, ilaalcha tokko jalatti, identity tokko jalatti waan jedhamu natti hin fakkaatu. Muummichi ministeeraa waa'ee ida'amuu kana haasa'an waan qabnuun ida'amuudha malee waan qabnu kana gannee waan tokko jalatti ida'amus natti hin fakkaatu. Gaa warreen kun hin galleef olola akkasii oofuu yaalaniiru. Inni kun waan ta'u natti hin fakkaatu. Cubbuus miti, yaada isaanii kanarraa otoo of qusatan wayya malee waanuma argamte kanayyuu yaada kanaaf ilaalcha kanaan deemu taanaan ishumayyuu dhabuu danda'u jedheetti yaada. Weellisaa Hacaaluu Hundeessaa, deebinaa laatteef hedduu galatooma. Ulfaadhaa. Nurraa dhoowwiya Lammaa, nurraa dhoowwiya Abiy, nurraa dhoowwaa yaa biyya yookaan qeerroottaniya. Qophiin teen taarraa tanuma, nagaa keessi nu bula. Sagantaa afaan Amaaraatti taana hagasitti sirba caluu kan caqasaa jenna, boroo walta jechaa sora lafa. Abiy, nurraa dhoowwaa yaa biyya yookaan qeerroottaniya. Hiyyeessaa'ee caamaaree. Duumessaa'ee caamaaree, caamus ongee ta'aaree. Namni ibidda beeku daaraa argeen aaree. Bakka ajaan baay'atu. Bakka ajaan baay'atu, bakka tortoraan raqa. Allaattiif saree malee kan biraa maaltu dhaqa? Daandii dheeraan naafe kan fuuldura koo taa'u. Hiyyeessaa'ee caamaaree. Duumessaa'ee caamaaree, caamus ongee ta'aaree. Namni ibidda beeku daaraa argeen aaree. Bakka ajaan baay'atu. Bakka ajaan baay'atu, bakka tortoraan raqa. Allaattiif saree malee kan biraa maaltu dhaqa? Daandii dheeraan naaf. Hafe kan fuuldura koo taa'u. Qophiin teenya har'a tanuma nagaa keessi nu bula sagantaa afaan Amaaraatti taana hagasitti sirba caluu kan caqasaa jenna boroo walitti jechaa sora lafee. Abiyyi nurraa dhoowwaa yaa biyya yookaan qeerroottaniyaa.